Fi Aishaa xiqqoo tati. Yaa warraa jechuun ishee qe'eensu kan. Huccuu hoggaan irraa baasee. Kun hunda qabdee fixeera. Niin borotottu. Wanta gartee as keessaa baasanii kan duraan qorachaa turte kan chibistik sunnaa maal jedhan saniin itti kannee beeke. Allah. Tolfadhu jetteen immoo. Akkasitti Akkasiin huccuu jira. Huccuu ifi kaayise qamisa tokko dibdeen laan fixxe. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. يا ابو kan kana fudhattee mi tanaas gisee biraa obaasta. Meechisu. Meesii gisee biti as fidaa jabsa. Meechisu. Yamana kaya hanga du'aa waliin eenyuti hanga du'aa goonuti yamana kaya. Lakini fayyita inshallah dawaadha dawaadha ma la ilaha illallah muhammadu rasulullah alhamdulillah. Yaa daawwattoota keenya kun namoota kanaa kana jirra. Yaa bar nuti mana dhufee malee bar nuti akkanuma jirra bar. Akkanuma jirra bar nuti. Naafi daawwateen Rabbi dawaa godhuuf jenna. Bar akka meetti dhiisraa. Amma hanqatti qabu afur baabatti kanatti dawaa siidaa bobbooleef waliin nan Sanuu kana jiru kana bar nuu kana jiru kana bar. Saboosiin bar. Maali afarsaan jetta? Sababa obboleessu kee gara se'an. Afarsitanii. Aboo motora qori aboo dafii ishee kan kootu aboo ati kun osoo jechuun bakka biraa jirta zaama akka qabdu jechuun akka namni jechuun sitti bakka hunda jechuun nama hundi bira jirtu quba qabna garuu mucoota afarti jechuudhaaf nu kottuus ni jira barnuti Ala dhumta wala. Maali jechuun yoo dawaa illee akkana gootee deemtee barnu nu dhufte bareedaadhaa bira Ciraan kotteedha. Dhumtanii Mee alhamdulillah hojii. Alhamdulillah. Kanuma sheekni dhufe jechuun Alhamdulillah wallahi. mee kana jechuun qaba hunda jechuun quraana itti qaree jechuun Allah. dawaa kana itti kanneen nurraa gachuu itti maantu alhamdulillah rabbil alamin. Ol seen ol seen irratti haxxish. Alhamdulillah rabbil alamin. Haxxish ajaa'ibuu eegaltee kam? Arkaati yoo fedire. La ilaha illallah. Wayna afaan ukkaati amma. Lagi dubbii rabbi jechuudha. Cimtuu afaan ukkaatiif. Rabbi alhamdulillah. Laa kaatuma. Uumaa takka kaatu. Hin kaatumi. Dawaa itti Bar nuti eega duraan eega dhufanne haa. Dawaan isiin hadhoo laa ni hadhoo itti jettee dawaan laala. Dawaan waan saniif dawaadha isiif hadhoo jechuudha. Yeroo kanaaf irraa ittisu jirra kan. Dawaa kuni bara kanaa jiraachuu jirtan lakka. Alhamdulillah garuu. Sarmaaf Kanumaa dawaa- baga irraa dhabin isin. Sarmaaf daawaa ture keessaniini. Walloon guyyaa Akkuma kana goota. Ayyee. Isa itti godheetiin araaf irraa eegeetiin Haa. Kanatti godhin naan eege bar. Arabni akka naan marsee taa'u jira. Saboome wayii ati eegdan yammaa jiru bar. Taalee arabni rabbii na kofla. Allahu akbar. Yaa aruusa yaa Biyyi biyya namaati sanuu. Saboo sanaa bara keessa bar kiiloomeetira meeqa bar godhatti Allah. Biyya namaa jechuun san. Biyya ambaa kana keessatti wallahi Hawaasa biyya ajaa'ibaati. rabbiin biyya namaa keessatti Wallahi fayyaa rabbi dhorkin. firraa eegeetiin sossobee suutatti Yaa rabbi alhamdulillah. dagachiisee ol baasee Eh wallahi. itti fiif godhe. Makiinaa tokko irratti hirkisee osoo kanatti harkee nan dhiisan. Allahu. Uummanni sun dhiisan. Wallahi nan dhiisan. Eessaa fiddee maaliif itti goote? Isin miidhuu dandeenya bara. Bari akkaati lubbuu isii baraaruu deemtu hin beekan. Hin beekan maaliif beekan? Amma isiin dhalaadhaa gara karaa irratti gisee akkas goote. Laa ilaaha illa. Saboo namni guutee guutee jira ogalmaa gamsar jechuun haa. Hordoftoota fi wantoota keenya hojjetan hubachuu qaban. Waan hubachiiftan. Eh wallahi subhanallah. Waan akkasii maa fudhatteen deemte maa ittiin gootan Haa jecha. cuquliisu yaa bobaa. Nama dila fiigu kana keessatti waan isa ol baasee itti godhuun Biyya ambaa keessatti. Eessaa isa bootu. maal afaan keenya beekan. Namoota galatoon galatoon bareedu tokko galatoon. Rabbumaa si laafise. Rabbuma haaliqaan naa Wallahi laafisa. rabbumaa si laafise. Kan afaan Oromoo itti haasa'u afaan Arabaa haasa'e kan Ingiliffaa keessan dhiisinaa jechaa turan. Akka ati rakkachaa jirtu hin beekan. Hin beekan. Wallahi rakkoo Ittiin taphachuu deemuuf. Rabbumaa si dirmate malee. Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbumaa si cinaa dhaabbatee si gargaare malee. Jecha si ati jettuun kunuu isilaa. Osoo faamanii. Lafaa malee. Waan ati jettu kan silaa silaa beekanii. Gargaarsa si ga'uu qaban ture. Akka itti ol baasee waan kana itti godhu Allah Allah. hedduu ofirraa eegaatiin nama Silaa biyya keenya taate siif beekan. Rakkatee dibaraniis rakkatee Wallahi billahi dubbii rakkatee waan kana dalage malee amma. Silaa jaalatee jaalala qabu. Kiyyaan boqotaa sanii jechuun dhiisee barbachuun fiigaa baqatee Rabbi barbaada. alhamdulillah. Kalli wallee jee bar. Eh? Waraqaa isaatii fi jaakkataa fudhatee waraqaas morma ol baasee dhungatee Awwa ajaa'ibaati isaa. laaleeti Allahu akbar. kalli wallee abaluu keetii haa fiigu. Barsa namaa miti mooyi. Miidhaa guddaa irra jira isa Sambar muuziba barsa muuziba barboo. Kuduraa fi keessa jira isaas. Dhungateeti Oduu biraa keessa jira isaa warra qoon qaba. Biraa keessa jira malee bilaash akkasitti isii achi dhiisee biraan deemu ajaa isaa furannan. Alhamdulillah garuu ati garuu humna as gaa alhamdulillah ummaatii miti wanni badaan jirtu. Wallah alhamdulillah. Akkasittiin kalaanii yeroo iftisaa Bareeda goote. Duba alhamdulillah. bal'oon inni dhufee qabnee makiinaan eennee Yaa bookaan kanuma huccuu Sababa sana fiigaa yaadda. guyyaa fiigee. Isin fayyamtee akkanatti isii Takkaa fiigee beeku bara. La ilaha illallah. Fiigee sana akka guyyaa fiigee. Ani viidiyoo gubbarra gijeen arge fuulli siidaatii fi huccuun siidaa gosa biraati. Jaaboo alhamdulillah kanuma mana galchinee ati dhufte maatu. Anuu qabdanii Kanuma mana galchinee ati dhufte nuti furmaate. Alhamdulillah rabbil alamin. Amma waliin ni fayyiti. Waliin ni fayyiti. Bara akkuma fayyadatte. Akkuma fayyitee laala kun. Ishee waan takka Akkuma fayyitee laala kun. Huccuu irraa ijji inni mana gadi gad dabarse. Soba tumu jiru ani barbaada qaba. Bal'oo na dirmadhuun jaani. Laa ilaaha illallah. Huccuu irraa baase. Allahu akbar. Anaa fi Aishaa xiqqoo tan. Yaa warraa jechuun ishee qe'een cikaan. Huccuu hoggaan irraa baasee. Gaggabnuu godhan. Ittiin sobaan. Dura hin boona waan hin naa kan. Eh? Waan hin naa kan. Sobee. Allahu akbar. Wanta daawwitiidhaatii fi kanarraa eegaatumaan Subhanallah. Bar fuula kan hunda katabdee fixeera. Waan- Niin borotatu. Wanta gartee as keessaa baasanii kan duraan qorachaa turte kan chibisik Ayyee. Saniin itti kannee beeke. Allah. Tolfadhu jetteen immoo. Akkasitti jira. Akkasiin Huccuudhaa jira. huccuu ofi kaayise qamisa tokko dibdeen laan fixxe. Laa ilaaha. Mana sifirraa baasanii kana Kan kaayise. jira jechuudha. Kanaa ulaal. Saboo akkamitti? Laa ilaaha. Gartaa diimina. Bar waan keessa hin qabnu sheekh. Eh? Wallahi kuma Bar waan keessa hin qabnu. Rabbiin jabeenya isaa Garuu alhamdulillah rabbil alamin. Lisi lisi. Aishaa lisi. Rabbumaaf galata galchaa. Duuba Alhamdulillah. alhamdulillah rabbil alamin. Akkasitti Rabbumaan kana nagaa maama godhe. ofirraa itti naqaa hoggaa isii humna paawara kaafattee waan biraa keessa dhufte. Itti dabalamte. Kanaan godhaati. Akkana jirra. Oofaa turre asii lafne. Alhamdulillah. Baga rabbiin nutti kaasi fidee. Alhamdulillah. Baga Rabbiin gartee isinillee asin isin eegsise. Rabbiin jabaadha. Rabbumaa wajjiinu. Rabbumaaf gara galachuunu wallahi waa guddaadha. Gammachuu guddoodha. Alhamdulillah. Rabbi galanni haa ga'u jecha. Qotu abaa. Isinillee Bizarti irra eenyu qotu? jazaa isin kana Rabbi isin haa kafalu jenna wallahi. Jazakallahu. Jabaatanii Rabbi isin gargaaree asiin geessanii Asiin ga'uun kun waan jabaa bara. Aboo maal Aashaa kookoo jettee deessiti. Laa, Fuula kookoo ishee ilaalte. Akkam taate duuba? Kookoo kookoo. Bifa biraa jijjiiramte irraa. Ninti baddeettee mana kan dhufte haala. Sababa amma har'aa keessatti dubbatanii sababa alhamdulillah. Alhamdulillah. An bara jechuun bara nu taata keessatti bara dadhabbii beekta. Eh wallahi. Dhugumatti akka itti akkaataa itti jiru barnaaf yoo ta'e Isiin Nyaatuma akkam nyaachisuu jirtu? waan keessee Nyaatni maal nyaattee sabaa sharaaba nyaatu nyaatu. Eh? Sharaaba tokko sossoba. Aboo sossobanii yoo ta'an malee nyaattu bara. Hin deemu waggaa itti ijoollee wajjin taphadhee itti mee ijoollee siif yaamnaa Ni yaamne inni itti Shaaraa irratti moo? Ijoollee jiris Ijoollee turaa jiru beekta hawwasi. Akkas malee waan fudhattu jechuudha. hin fudhattu. Allahu akbar. Harartuu dhiisi, harartuu dhiisi. Allahu Dhiisi akbar. kennini. Rakkoo keessa rakkoo. Tuqni dhiisi. Ajirtuu dhiisi. Atamma alhamdulillah rabbil alamin kan nurraa jechuun amma Wallahi alhamdulillah rabbi galata haa galchu. bareedaadha. Rabbiin galanni isaa haa ga'u inshallah. Asumaan deemtu jechuudha ati asumaanii. Lakki. Maali beekta dawaatti Hangaan hojjetaa. dawaatti godhu akkamittiin deemu? Bakka ati deemtu naasirraa dhaqa. Bakka ati deemtu gattee naasirraa dhaqa. Ayyee. Doomuu faana akka akkamitti naasirraa dhaqa. Ayyee. Ati maali inshallah jechuun akkamitti oolan nurraa wallaantu. Ayyaa. Bakka isa hunda dawaa rakka jettee naasirraa dhaqa. Rakkoon qabu. Inshallah taala rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Dirqama ishii sana teessee akka wallaantutti akka ishii sana biraan deemu. Marabba. Maali hanga gartee ati itti dhuftu si namachisuudhaaf nama san dawaan si namachisu akka teetiin bakka hunda itti argitee naatu dhaqa. Rakkoon qabu inshallah. So rakkoon qabu. Eenyufaa dhiiftee dhufte amma jara. Soo namni dawaa qaba. Saboo Namni isaan qabu namni naaf qabna godhaniitii lammaa. Walti artii faanoo. Nasroo. Saboo inni bar osuma haajaa isaatiif. Achi dhiiftee dhufte achi dhiiftee dhufte. Jira moo? Saboo as maal taate fidee dhufeemi. Haala deemu jiranii siin dhaqaban aan jee. Buliyee. Siin dhaqaban aan jee. Siin dhaqaban aan jee. Si dhufeetiin si dhaqabaati achittiin deemu jira mana bal'aa furmaata na kootuun jeen. Jabaa deemu achittiin isa birattiin deemu jirani. Aboo karaa biraa deemu jirta karaa biraa deemuttiin jirallee dhaaboo na yaamanii gaa dirqama achittiin deema. Na dhaqqabiin jeen. Kalaas gaa akkas taanaan siin dhaqabaana dura deemnaan jee. Fardii dhagaayetii dirqama si dhaabbachuu hin danda'u deemu jeen. Bakka dhufte. Akkasiin godhe. Bakka dhuftee dura dhufuun bareedaadha. Siidhaan deemuun kee. Inshallah jechuun isaan rabbi nagaa naa fidu. Ayo wallah inshallah. Atammoo jechuun hanga isin cootan jechuun wallaantee jechuun wallaansisii fixuufi gartee daawaa si fixuufi akka asii gadi hin baane maal jechuun waan dirqama wal irraa qabnuufi Laa dirqama kun. sheekh asitti himee Dirqama. akka asii hin deemne jechuun Alhamdulillah. alhamdulillah rabbil alamin haas gamnee jechuun alhamdulillah rabbil alamin an kalma jechuun atummaan nuun dhuftee Ati jechuun maal seenaa? dawaa tanaa jechuun itti gootee jechuun isin irraa jechuun cinaacha kana gachifte alhamdulillah rabbil alamin Rabbi ani waan itti godhu qabu daawwattoota keenya jechuun Bareeda. inshallah jechuun sheekh dhufee jechuun dawaas nurraa itti godhee egaa nurraa illee gachiiftee alhamdulillah rabbil alamin Alhamdulillah. bakka gartee sheekni dhufe jechuun gaa irraa dhufe san jechuun anaa jechuun dhaqee jechuun yoo sheekni jechuun taa dawaan kan jechuun naa turraa dhufe qabee jechuun isaan eegaa immoo furmaata biraa jechuun akkan deemne an alhamdulillah ilmaan jaa jechuun naaf jaawate dhufte jechuun nurraa Bara waan gachiiftee deemettee itti dhaamtuu miti. inni deemu Dirqama isarra jiru. Baadheetumaan Warra waan nu keessa jiru Dhufinu warra waan nu keessa jiru bilaanis waan waliin jechaa turree fi Dirqama isaa. osoo isiin harkin dura bara rakkanneet yaa jawaabonni kan turre rakkanneet bara Ani dubbii akkana jabaatin seeni bar silaa fagoo dhufee. Tanarra hantuudhaa yoo jiraattee haa agartu taate Laa dirqama kiyya kun. kana sassubaa Waan rabbiin nu laaffise. Waan rabbiin gartee. Sababa ilma namaa Ilma wanti godha. bara ammaanis wani hin deemin maal jechuuf akkaataa itti duraan quba qabdaa bare. Akkaataa isa irraa hin bare hin deeminii bara. Barri faatuu keessa jiru nasta keessa ture. Alhamdulillah. Kanaatu keessa jiru ni beektaa bare. Alhamdulillah. Hanga sheekni nutti ol seenee jechuun. Kan eegumsa tokko irra akkasii keessa jirtu. La ilaha illallah. Duboo akkasuma jirra beekadhu. Tasa duuba Amma warri faatuu tan hunda akka inni godhaa baran ni beekta. Fiidiyoo Faatuu hunda akka inni gadhiiftu. godhaa. Fiidiyoo takka takka Dura dura baasu jiru harkanii beekta. Fiidiyoo maa gadhiiftan jaan. Fiidiyoo nuti marree irraa teenyu takka seenaadhaaf. Allah. Nutummaanuu booda laalleennee qabnee Hedduu san hunda akka godhan isaan. Sababa Hayi baabaa gidaaran tumini. Akka isaan ta'anii fi akka isaan jechuun bara jechuun mee du'aa godhan jechuun takka takka gallatti malee akka akka gartee akka biraa malee san san wayyoon gallatti hin deemu. San hundi gadi lakkisin jennee wal dhorkutu hin jirru. Kanaafuu lakkee. Waan akka malee hamtuu gadi lakkisutu hin jirtu yoo eega taate. Lakkisutu hin jiru. Alhamdulillah kun jechuun seenaadhaaf. Taa'uu qabdiidha namni gartee istiqbaala. Namnummaan harkee bartee wanta galaquuf tana du'aa yaa godhuuf jechuu galaqisu jira Sun sirrii dabaree waan ta'uu biraati qabu inshallah. beekta. Waan Fayyaa fayyaa gadhiisu jirra. bareeda gootan. Galatoomna dhufuu heedee. Alhamdulillah. Dirqama sirra jiru ni baata. Dirqama alhamdulillah. Haa galatoomna. Waan goonu gartee Namni ni barate goonu inshallah. Nama dawaa nama baratiniif doktora keenya rabbi gaa nama kana wal gubbachuu. Rabbii gaditti barri beekta alhamdulillah rabbil alamin. Namni jiraachuun namni waa barate jiraachuun Alhamdulillah. ulamaan keenya jiraachuun Galatooma alhamdulillah rabbil alamin galatoomi nu kabajjee nu dhufuu keeti. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Hedduu akka jechuun nu galatoomi. Taa'e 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 beekis. Mee akka cimtuuti. Mee akka cimtu numatti waliin qe'inaan nu anis sodaachuu dubbasanii.